Oton siap dadhi mati ko bakadu ati nagantem Sirena darbuqe agarran embette adunna mayaqittu anna dukante gabuti ademenu mane gabotte gabuti ademenu mane gabotte ani maqaa kiyyaa yeroodhaaf himachuun barbaadum kan itti dhaladhe Arsii Lixaa yoo ta'u kan hin jiraadhu Saawud Arabiyaadha. Dhalaa kana kan hin barreessuuf jaalallee koo akka abbaa manaa koo laaluu boonaadhaafim. Boonaa koo akkan onni irraa si jaalladhu akkan hundaa ol si abdadhu ana jaalaa atis ni beektam. Anis jaalalaa fi kabaja abdiin sirraa qaburraa kan ka'e jechaa fi jettee namaa gurri koo dhaga'u iyyuu takka keessi koo amanee fudhatee hin beekum. Boonaa koo akkam akkasiin jedhu jechan qabum. Garuu jecha dhabullee yaada koo haara galfachuudhaaf hangan danda'e sitti himam. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafan maatii koo dhokodhee hiriyoota koo dhokodhee si faana badee jaalala keen halkaniif guyyaa jiraachaa ture takka naganta jedhee keessi koo na amaneen beekum. Boonaa koo ani hangan si waliin turettis dhuguma onnee qulqulluudhaan si jaalladheem. Ati garuu jaalalaa fi kabaja kiyya dagattee jibbaa fi salphina naaf deebisteem. Boonaa koo rakkoon qabuun kuni carraadhaam. Ani ati namiitullee miidhama keenfadhuum bakka jirtutti nagayaa jaalala gaarii qabaadhuum. Ani garuu jaalala keetiin miidhamee boqonnaa dhabeen halkanii fi guyyaa weeraraa dalagaa wallaalee ta'aa jiraam. Boonaa koo akkan si jaalladheen caphaa garuu si dhabeen jiraa nagaattiin onneen koo yoomiyyuu taanaan si bira jiraam nagaattiin. Ana jaalallee kee kan dhoksaadhaan wajji turte isii maqaa barii koo jettee moggaafteedhaam. Boonaa koo nagaatti sin jaalladhaam.